finale honge midaman demdemachisuf projectin demdemanna jirufi jirenya gammoji projecto ta adda umun lafa sababa hongen kulla tiafe akabayenatan taisajira Udini borana gudinale honge midaman kesato koda gudinicha ana elwayeti lafti kanandura kunchate kulla tiafte amma hoji demdemanna hongen hojjetameni ijan arga fi hintolle turte bikilota adda ni uifamera lafti honge midame debi e bayenate magari summa uffatera kana ijaan arguu keenyatti gammanni raajadan horsisee bultoonni aanichaa nuti dubbisne lafti hunduraan laf bad laf jirtuuniti laf luqaate akka mala luqaate luqaate mukhi dhibiin qabdu margi fulleen hin jiru guddo luqaate eegi ammoo sulula kan jalqabaniitiin sululli kun jalqabame qonniisaa jalqabameetiin jedhe in ijaaramte duraan lafti kun akka malee balee qabdi balee kanallee fuula hedduu kan hallayyaa hiineetiin jedhe jira hallayyaa suni niine lafti suni hidhamte eegi suni ammoo ongeen bunaallee guddoo miidha turte biqiltuu nu kunuunsinee dhaabneetiin jenne biqiltuulleen guddoo miidhamte guddoo doote taa ammoo hafte dandamatte waaqilleen dhaqqabe am qabatte lafti hunduraa yoo gartanii akkan hin jirtu akka hama fuuli hin qabdu fuulisiilleen hin bade fuuli hin qabdu amma fuul qabdi amma akka malee bareeddi. Duraatti hoolaan dhufte hoolaan tun lafti teentuun hoola taate siileen akkasuma hoola taate amma immoo roobii nuu dhufe jijjiiramte amma marraafuu hallee cufu waliin arganne amma lafti dassa. Lafti kun kanaan dura luqaatee akka malee lafa badde taati margi hin jiru luqaatee lafti lolaan dhiqee hin badde ammas lafa kana dandamannaa. Sulula irratti ijaarree sulula kan qonnee laftan dandamachiisuuf sulula qonnee biqiltuu dhaabanii lafti kun eegisu margitee biqiltuu hallee lafti kun laf dandamannaa taatee biqiltuu hin baachee kanaan dur isiin biqiltuun kun bonillee jiddu bu'ee ammoo waaqummaa roobummaan dhaqqa biqiltuun kun amla baate. Lafti kanaan dura irraaf jalaan akka ibidda saafaa nama gubdu turte yeroo ammaa kana biqiloota irra dhaabamaniin qabbana argachuu dubbatu horsiisee bultoonni kunniin qabbana argatan kanammoo dhalootaaf dabarsuu fi kunuunsa adda addaa goonaafi jedhu kanaafis boolla bishaanii qopheessaa jiraachuu dubbatu. Ammaa tan akka gaarii jirti akka dansaa jirti aal dansaa kee jirti duraan gisee oowwa suni. Muhu kulleen tokkolleen baal hin qabu waan goge fakkaata ammin bareeda lafti kun akka malee bareeda bareedinnis dansaa aal qabbana dansaa qabdi aal dansaa kee jirti inni amma biqiltuun kun yaa kunuunfame kunuunsu jirra gaafa ammoo egeri hagan caalaa nu guddateet hin jedhe gaaddis dansaallee nu kenna qillees dansaallee nu fida qabbanittilleen gul dhuftii jennee hawwii fokaane abdii guddaallee irra qabna. Akka malee kunuunsinaa hin guddinnaa innee abdii irra qabna. Gaaf bukkeen hin jira haa biqiltuun guddoo guddeet hin jette amma roobi ati dhufe amma dhaaddee amma lattee ba'uu jirti. Gaaf hongee sun ammoo lafti bona bisaan hin jiranii guddoo kunuunsaa ture. Amma qabbana hee jira qabban dassaa rooba asiillee nuuma lattee ba'uu jirtu. Qindeessaa piroojektii damdamannaa jiruu fi jireenya gammoojjii aanaa elwayyee. Obbo Jallaa Dullachaa hojiileen damdamannaa hongee akka aanaa isaaniitti kunuunsi qabeenya uumamaa fi taasisaa jiran gaarii ta'uu isaa eeruun fuulduratti ammoo caalaatti biqiloota dhaabamanii fi kunuunsi itti fufinsaa kennamuufii qabaa jedhu. Kanaan dura lafti tun lafa baay'ee qorqamteetiin badde lafa wanni tokkolleen irra hin jirre biyyeen biyyee baay'ee dhiqame biyyee baay'ee laftan miidheetiin ture. Sagantaan dandamanna jiruuf jireenna uummata gammoojjii yookaan illee larpiin kun asii dhuheerga dhufe lafa kana uummati filatee daangessine hojii fiizikaala gargaraa irratti hojjenne daaga biyyoo irratti hojjenne water retention structure yookaan structurot jiidhinsi qusatan kan jedhu sun bal'inaan asirratti hojjenne lafa kun eegas deebi'ee margu jalqabe biqiltuunis ba'uu jalqabe. Jijjiirama gaarii argisiisee jechuudha. Fuulduraa fi lafti tuni jijjiirameetiin yoo wanti kun hundinuu ba'ee uummati tokko qabeenyi beellada asirra fayyadamuu hin danda'a waldaan asirra fayyadamuu hin danda'a mukhi bakuun ammoo jijjiirama qilleensaatiif baay'ee murteessaadha jechuudha.
ولما قالت أكانا يلويت غندا خودان كمنا غند خودنا كان كيساتي ولما قال يلالو لا داغان بيو داغان أكانا كيلومتري دبتو كوف دي دامي توكو إجاتا مجرا لفكتارا كم توكو أولي رات كا إجاتا ميريا كلوز غوني أچ خيساتي وجي إجاتا بتو داغان أغاس نانو كيلومترا دبتو كوف شانتاما أول أكاس إجاتا مجرا استراكشروتي جيد انسكو ساتان كونيني ولما قالت استراكشري مايكرو بيزين آيبرو بيزين مايكرو ترينش جنيتيني إني إدو والتو دي بمنو نانو لاكوف سان غاركم دي دامي توربا وجاتامي بيقلتوني سرات لعبات الجاية أنا الويت بيقولوني غوسا أدى أبا ماني كونيني كان هوريفي كان مو مدالا نانو ايغو في كان اولانيدا إسان كان مو حواسا والدان قرميسوني مدقالي أكتا أسي حجة چاجر راجلو أبولمو قدفاني بيرومي سو مجلسي في هرسي سيبولا أرومياتي وغيس سلفة ايدم ساكنتان كانافسي منستيري جلسي في نانوا غموجي ديگر سبر باچسو غو چاجر راجلان بودينا غورانا تيانو لي شن كيسات وجين كان فكاتو اكتارا كما ديگداما أول kan tawurret hojjetama jira jechuuda hojin nuti hojjennu lafa deedumsa erga adda baasne booda lafa sunirret maltu barbaachisa hojin istiraakchira barbaachisu gosa kami hojin micire happisu hojin arama matte arama kan jedhamu ni jiru jarreen sana balleesu daf hojjetamu akkaata lafa daangee fami sana irratti hundaa'uudhaan ogeessi sadarka adda jiru godina fi sadarka ana jiru fugannoon erga kenname hawaasa gurmeessee gara hojiitti akka seenamu ta'amee jira jechuudha. Egaa bishaan ammasitti qofforamee jiru kun qabiinsa bishaanii egaa naannoon kun hongeedha. Bokkaan waggaatti yeroo tokko yookaan yeroo lama isayyuu roobuu danda'a, dhiisuu danda'a. Kanaaf naannoo gammoojjii roobni jiru xiqqaa waan ta'eef rooba xiqqaa jiru kana immoo istiraakcheroota hojjetame kanaan qabnee dabalataanis immoo kuusaa bishaanii erga qotamee lafti kun erga kuusaan bishaanii kun qotamee booda ji'oon mambireenii keessaa afamee rooba qabachuudhaan tokkoffaan dhugaatii namaa dhugaatii beelladaatiifis akkasumas immoo biqiltuuwwan dhaabbatanii as keessa jiran kun bishaan barbaadu jechuudha qabsiisuudhaaf sirriitti akka inni lafa qabatu gochuudhaaf calqaba waggaa dura dhaabbatu sana bishaan waan nu barbaachisuuf bishaan biqiltuu kanaaf ta'u achitti qabuudhaaf jechuudha. Godinaalee hongee miidhaman damdamachiisuuf piroojektiin damdamannaa jiruu fi jireenya gammoojjii piroojektoota bishaan dhugaatii uummataa fi dhiyyeessuun rakkoo bishaan dhugaatii horsiisee bultootaa furaa jira. Godina Booranaa aanaa Elwayyeetti horsiisee bultoonni rakkoo bishaan dhugaatii waggoota dheeraaf ture piroojektiin damdamannaa jiruu fi jireenya hawaasa gammoojjii hojjeteen aara galfanneerraa jedhu. Bishaan lafanaa tun argamani haa argamullee bishaan haroofa dhunna bishaanum horii waliin dhunnaayyu bishaan horii waliin dhunnaa eelfidamnaa erga suni shaayina jedhanii warri tokkas baasee warri hallee bira beese guddaa waraabbannaa aga 15 as birreen harreen nuuf galcha garuu ammoom cufaayyuu rakkoo dadhabbinna sun cuf keessa baane manuma keessa kun waraabbanne fayyadamuu jirra gammanne. Ammaan dura bishaan kanaaf guddoo rakkachaa turre. Biqiltuu kunuunfachuu hin dandeenyu horii beellada manaa kunuunfachuu hin dandeenyu guddoo nu rakkisaa turan hojii akka akkaatii yoodoon uumannaa inni sababi isaaniitiif bisaan fayida guddoo waan ta'eef dhiibba guddoo qabna bishaan kana garganne guddoo gargaaramne bishaan kun nam biqiltuu hedduu oomishachuu fi bakka nu fayyade fayida guddoo keessaa arganne gara geejjibaallee namni geejjib hin qabne hedduun qara rakkataa akka turillee ammaan kan kunu fayyadamne. Akka dansaa kan jiraachuu jira duratti kunoo achi deemnee qaa suni haadha wayii waraabbannaa yoo bona ammoo haadhaan sun addaan citee deemanii eeleel wayyeedhanii gaara kan gamachaanfaa deemanii waraabbachuu danda'anii akka tasaa gis tokko tokko bisaan faatii yoo magaalaa kan keessa jiraatanii waraabbatanii gis tokko immoo addaan citanii dheebuun faatii nam qabachuu dandeetti. Asitti argachuu keenyaafam warra bishaan kan nu qopheessanii akkanaan nu gammachiisanii akkanatti akka nu dhiqannee bareennee akkanatti akka tolluuf warra tan nu qopheessan galatooma innaan. Bisaaniif guddoo rakkanne akka bishaan kun asitti hin bahin guddoo bisaaniif inni rakkanne yookaan shaanii asuun dandee shaanii hafaallee hin dhabne yaammaatanii fayyadanii hin baanee elwayyee suphaa dandee duwwaa fagallee gallee baleessi diimaa jedhanii maasii tokko qonne hallee fadhamne giseennu yeroo akka macuuf dheebuu bululleen hin jira tanaafi bisaan kun asuun baane ennaani guddoo fuurfanne
غلط واقع قدو ده بيبني أم ركون كم ويا سانا غسانا ستر جنة ركوان تكو أورين كنا لين نلين أقدسات ونتني بون خنا يجوا في سانا نرجعتين ويجوا قدو دي كم أيجوا دود أمنة إيه بون يجون دوين يجوا هاي أن إيه فلاد أن دود أمنة قال كنا في دوبا غسان كم كاسين موبا قدو نوفرمات قدن بورانا آنا الوية راكو هما بشان اغاتي نمافي كان هوريك عبدو كيسا سببا پروژكتين دمدمنا جروفي جرينيا غموجي بشان باسيفي اما حواس نينا نو كانا كيسات بشان ارغتي راجلو اوبو غمچو باتري اتقافتا ما واجر بشاني في انرجي آنا الوية پروژكتي بشاني دابتا LLRP كانان وجهتا ميولقا باتي اكا مغالا الوية ديت مغالي تون magal center yanati kanandura rakko bishani balla ture yesim bishani kusam bishani kanandura magala khanat jaramelle abba wara yogudata abba wara sadita maqofa fi jarame duru jarame kanam ba jarame jiru kunmo abba meter kubi dibati abba meter kubi dibahuni yodi qata yede bishan kanarra mande fayedama jiru kuma kudani shani dibafuri an kana kanandura rakko ture guddan ummata kan botti dan de garatur botti bishani tin de garatur ollaan kunilleen irra caallisa iddoo nama nuyitti argamnu kunilleen boottidhaan bishaan buusafii turre yeroo garagaraatitti kanaafam boonoo afur mana jenereetera meeshaalee elektiroomakaanikaalaa barbaachisan hundi isaa dhiyaatanii boonoon afuri ijaarame kan duraan jiru irratti dullocha duraan jiru irratti dabalataan san qofaa miti kuusan bishaanii abbaan meetir kuubii ijaarame magaala kana keessatti amma iddoon bishaan hin dhaqqabne tokkollee hin jiru. Namnama bishaan agamirraa fagaatu meetira 500 irraa fagaatu hin jiru jechuudha magaala kana keessatti. itti dhiyeenan irraa fayyadamaa jiru waan ta'eef dhaabbaticha kanan hojjetallee galata guddaa qaba. Godinaalee hongeen miidhaman damdamachiisuu fi hojiilee hojjetamaa jiran keessaa inni tokko ammoo marga looniiti. Margi kunis gosa lamadha. Inni tokko kan uumamaa miciree haphisuun yookaan immoo balleessuun kan misoome yoo ta'u inni lammaffaa immoo marga jallisiitiin misoomedha. Aanaa Elwayyee keessatti margi jallisiitiin hektaara 100 ol irratti misoomaa jiru gama tokkootiin bishaan jallisii fi gama kaaniin immoo margi isaa faayidaa olaanaa isaanii fi kennaa jiraachuu dubbatu horsisee bultoonni kunniin. Bishaan jallifame piroojektii damdamannaa jiruu fi jireenya gammoojjiitiin jallifame kun namaafis ta'ee horii fi aara galfii nuuf ta'eeraa jedhu horsisee bultoonni kunniin. Aana Elwayyee ganda saabbaa keessattidha. Gandi saabbaa ammoo hongeedhaan gandoota Booranaa keessaa warreen miidhaman keessaatti isa tokkodha. Iddoo kanatti egaa horiin akkasumas namoonni miidhamaniiru. Keessattuu horii irratti immoo miidhaa guddaadha kan inni qaqqabeeru. Miidhaa kanammoo damdamachuudhaa fi wantoonni hojjetaman keessaatti laga iddoo kanatti argamu. Lagni kun jallifamuudhaan egaa kan akka jallisiitti itti fayyadamaatiin jiran jechuudha. Lagni kunis horiidhaaf akkasumas illee namaafis tajaajila guddaadha kan inni kennaatiin jiru. Iddoo kanatti jallisii margaatiin immoo kan hojjetamaatiin jiru marga hektaara 100,000 fi 20,000 ol irratti margi kun gaheellee walitti qabamaatiin jira haamamaatiin jira jechuudha. Gara fuulduraattis egaa hongeen akka kanaa yoo dhufellee jedhameetiin itti yaadamuudhaan. Wanta hawaasa fayyadu hojiin akkanaa hojjetamaa jiraachuu isaati. Namoonni iddoo kanatti argaman illee fayyadamtoonni illee kanaan dura irraati guddaa fayyadamaa jiraachuu isaaniidha jechuudha. Kanaan dura miidhaan guddaan isaanii irra ga'us yeroo ammaa kanammoo hongee irraati damdamachaa jiraachuu isaaniis akkasumas qabban argachaa jiraachuu isaaniidha kan isaan kaasanii. Inni nu fayyadan bishaan asitti nu baachee illee fi guyyuu asii nu facaachee guyyoo kun akka nu baatee haamachuu jira. Facaafannee hongee nu miidhee horii cufnurraa fiixee ammimmoo buuyyoo mar nu facaasanii mar argannee bishaan argannee damdamachuu jira. Horii asiitti deenee tiraan kaasanii nam saphanyaa dhuga immoo horiileen gabaabii tanaan dhuguu malee. Duraanii laftan keessatti boonii hambar 2015 kun guddoo. Bara 2016 irra jalqabee 2015 illee waluun faan boonni kun guddoo nu miidha jechuudha. Laftanatti horiin guddoo bati guddoo miidha. Beelladooti qabeenyi gadi dhiyaana. Ammoo iddoo amma jirru kan akka deemtan lafee loonii callaan akka ciiftin argitanii lafti tunduri lafa horiin taa'u asitti horii gadi dhiyaanne bate jechuudha. Lakkoofsaanii muka hin dandeenye.
orang godin borana kayak juru mulun lafti tunggalan maru tadi pasti bakatnya asitti orang gudan asitti rumah teju. Karena fi duraan ibar kum lama fudan ishani hankesa kasture am memo galat waka aga jisadi jilamat iamma jisad data farajal kabe bokar ganne am jireni dan sahijer. Orang le waniti konjra am ya jirate marille ya bay namille namma jireni dan sahijer a obrulle namma midal obrulle bicara cujirani am memo akidan sahijer. Bishal leng kamna asit asinamma anan non tunini lanno lagsagane dani bule chopi lagsagane dani lagat galana tar mijira asinam wannu kun haroda arota namma asit qabani mar khana anjal isani chu mar khana facasani e orille nam bishan dugin qaba galat waqa marille ninjir bishal le ninjir amma ya fayin madantani amma qoru jirti am galat waqa akdan sa jirraju bishan kullikit bayadamne Mari bayar lagi nubaya rajaannya anu yok patah ya di sini nabi ringjiru ini mekabat dasik galai raya garshani lembita deh rajaannya jer lagi faida sana akmal rakannya bishan rabadani am mekabat robe lagi kuno dufe jerasun jer. Urine borana kesat namni fihorini sababah hongeni lubun darbeture. Kana demdama chisuf ammo motummani hojile heddu hojjetera hojile hojjetaman keessa laga jallisuunis isa tokko ture worina borana aana elwayyetti lagni sagan jallifame hawaasa horsiise bultootaafi faayida olaana kennaa jira jedhani obbolamuu gaddafaa biiro misooma jallisiifi horsiise bulaa oromiyaatti ogeessa lafa dheedumsaa kan ta'an balaa hongeetiin rakkoo hongeetiin horiin kun immoo kan isaan dhumaa turan sababa bishaaniifi sababa nyaata beelladaa dhabamuurraan kan ka'e jechuudha. Kanaaf piroojektiin kun rakkoo kana hawaasa horsiisee buraallaa dandamachiisuu fi amma ta'e furuudhaaf lafa heektaara 300 qulqulleessee bishaan galaana sagan laga saganirraa siyasee fiduudhaan heektaara 120 gubbaarratti marga roodes giraasii fi paanikeem giraasii warra jedhaman facaasee naannoo kana haame hawaasa hirmaachisuudhaan jechuudha bu'uurarraa. Proojektiin damdamannaa jiruu fi jireenya gammoojjii hojiilee hojjechaa jiru keessaa tokko ammoo marga lafa micireenii haguugame miciree irraa ciruutiin marga uumamaa misoomsuudha. Godina Booranaa aanaa Elwayyeetti margi lafa hektaara 442 irratti misoome abdii nutti horeeraa jedhu horsiisee bultoonni naannicha. Kanaan dura lafti kun maal akka ture kaasuun amma garuu kan arginee hin beekne arginee jedhuun. Bakki kun immoo godina Booranaa keessaati aanaa Elwayyee ganda saariteedha. Iddoon kun hongeedhaan hedduu miidhameera. Amma garuu haalli amma ilaalaa jirru kun yookaan daawwachaa jirru kun baay'ee magariisummaa kan qabudha. Marga uumamaati jechuudha. Iddoon kunis egaa hektaara 442 irratti marga misoometiin akkanatti magariisummaadhaan argamee jirudha. Namoonni bakka kanatti itti fayyadamaa jiran horsiisee bultoonni waan jedhan qabu waa'ee kanaarratti. Duraan lafti tun akka amma raasa hamtu lafti miciree hin qabamte marri guddaan kun duraan hin jiru hin bade uumamaan lafti marri baafti raasaa suni sababa miciree suni marri hin bade gizee cufaa hongeen hin buuti horiin duraan baay'inaan armi jira horiin suni hin bade sababa marra dhabaa jecha amma sagantaan ellalla arpii kun eegee dhufeen booda raasaan suni haargitan kana ciramte hin badde. Mbadde marri duraan badeeyyu hin deebi'e. Duraan lafti teentuun lafa micireen qabamte turte. Agimmoo piroojektiin LLRP dandamannaa lafa gammoojjii jedhamtuun dhufte amma kan jirti duraan lafa mukaan baddee mukii balleesse ture. Ammimmoo akkan jirti haala isin jirti amma kana mukii irra cirame lafa heektaara 400 fa'iitii irra cirame amma kan jira yamarra baasee aaldansa gubbaa jirra. Duraan sabab mukii lafa balleesse horiin nurra bade qabeenyi guddaa laftan duraan fudhatee jiru. Horiin mulu bade loolleen badanii. Kasir jiraan immoo haali gaariidhaan isaa kan gubbaa jirra. Durii rakkoo ammaa ta'ee turre miciree lafa nurra balleessite miciree ta'an amma borojeettiin ciraa jette cirre amma diidaa baay'ee marri nuu ba'e amma jiruu dansaa ka'e jirra jiruu dansaa jiruu ammaa ta'ee keessaa baanam galataa'uma. Piroojektiin damdamannaa jiruu fi jireenya gammoojjii akkuma maqaa isaa hawaasa horsiisee bultootaa damdamachiisaa jira jedhu ogeettiin piroojekticha aadde Baanchaayyoo Ittaanaan.
كوني انترفنشني بروجكتي اللي لا ريبيتين كانوا جتامي اكتارا دي بفريولي باراكم الله ما افكر اسادي دي كانوا جتامي لفتكم كانا دورا بدا كانوا ما يوم باسني اونجين كان ميد كان لفتي سابدا توري اما غرو اكو مارغيتان كانا مغاري ساتي بريدير حتى ومالي كوني يرودان حامامي تو نيوتريشنين سايوكين بواني هوري داف قبوسون gadin buin yo hama me tulamen manoku sati galena la gatin qabu akata karora kenyatin amtu binnejira amtu sanani hawasni kansati wante fofina machu daqaba wante no amtu desinafi hawasa socho suran qamota ana wajin tawdan dulan akanni hama me numo belgo chudan belari qopesine belgo chudan garastorat yokin gara manoku sati kangesinu ta achu Projectin damdamanna jiru fi jirenya gammoji margala fa hektara kumata matti lakka wamane kan jallisin kanimmo umaman misomsera kanammo defani sassabuni parbaach sada jedu ogeson gamakana kana walit sassabu fi yokan hamu fi mo humna namafi mashinota jirani dani harka harkani sassabuni kan fulduraf qopesu qamna jedu obboroba turce biro misoma jallisi fi horsi se bula oromiyati etti ana etti gafatama kantan margi kunis kan nyato rif kan immo maddegali hawasa ta'u qaba jedan godina borna kana kisa yrolalte hektara kuma dibato ko kuma soddo makantew akannimi som goda mejra lattamunut kisa jirukun hektara kuma jahata misadiyechu walqabate lafargitu balda kana kisa hektara kuma jahata misadi bakato ko tikam misomajru godina borna kisa hektara kuma dibato ko kuma soddo makana margi achira arga majadame yadamu toni kuma dibashani fi dibato ko fi isa olkatawechu da wuraka milionati kantew kana ummanikeena roba kana marga kana rafa amma marga argatejra roba kana tfayadame egargate ongeen akabar darresun wani dufnef wahin qannef hatattaman kunna ummata de gersamotummatin marikun haamame wulite qabame yero hongeetif tarkajal qabata kaol robna sindu bageyerati egannus wanjruf yo robni kun hageyerati marik kana bakka amma rahanne kana rabawte marra kana manaku saatitti galfame wulite qabame ummanni furdisa beledati fakani fayadamu danda akasumammo hori wolda dana taw sarkadum fasatitti gulmese anan gari ra kan argachu dandaw kana bire darremmo wolda dan namni marga kana qopese gabaratti margin barbada machu da mi ayachu buna olit belin tokko gara qarshi dibalamati olit gurgurama beli ni tokko chiti kanjachu marga sirra argamu kana beli amma sikase kan yokate darka bilienatitti marga basu dandaw ante umman sarka jalqabati ittifayedamu yeroommo hongeen injiraanne fi roobni jiraate marrakan hori saakkanittiin furdisu karaa gurmaa if karaa ijaarrameen aanan irraa akargatu achirra barseemmo bakka hanqinni dhiyeessin jiruuf gabaatti dhiyeesse galiirra argachuu akka danda'uuf mootummaan cimee hojjetaa jira har'a rabbi haa galatu kunuu laalaa jirta booranarraa iyyuu hafe bakka biraatiif marra dhaqqabuu danda'u wanni guddaan amma garuu sektaraalee hundi qindoominnaan caasaa hundi qindoominnaan honna ummataa gurmeessine marrakana haamne ol keewanne yeroo rakkootti fayyadamne gara galitti deebinne hawaasaa kanarraa fayyadamu gochuu jechuudha. Hunni ummataa guddaa, hunni ummataa baay'ee kana marga haga danda'u ummati hunda isaa guutuu akka inni haamu. Kanarraa kaafe godina Boorana keessa beeleriin maashinoonni gara shanii olii jira jechuudha. Biiroon keenya kan qopheessee dhiyeessee jiruun jira waan ta'eef amma giddugalli akkasii kun waan baay'ee ta'eef bakka hunda maashiniin kun qabuu danda'u bakka tokko fixee garanatti dhufaa haga sanitti garuu ummanni bakka fijirutti hunda isaa guyyaas halkan itti bahee haamuu qaba jechuudha. ka achirra hafu maashinoonni dhiyaataniif hunda dabalataa ta'anii haamuu hin danda'an jechuudha. Kanaaf karaa maashinoota hin daballaafi uummanni sunna isaatiin haama hin danda'amu kan jedhu jiraachuun qabu jechuudha. Hongeen bara darbee waa baay'ee kun hin danda'amu jedhamee yaadamaa ture amma danda'amee jira. Haamuunis numa danda'ama. Lafnis magariisa fakkaattee kan isheen jirtu seenaan kanaan dura ture waan jijjiiramaa jirudha kan inni fakkaachaatiin jiru. Horiinis baay'inatanii namnis illee qabbaneeffateera jechuudha.